Akkam jirtan fayyaa keessanii daawwattoota koo ani nagaa koo galata rabbii fayyaa kiyyaa isin jedha akkam jirtan sini arraan kana rifeensa keenya ofii keenya fakkaatti manatti dhaannu waliin laalla gariin keessan hin beektan jedhee yaada kanammoo aangan ofii kiyyaa dhaadhu sin agarsiisaa sin jedha yoo akkasii rifeensi keenya kunuunsa barbaada. Rifeensi har'umaan kana ka'ee har'umaan kanan dheeraa turreedha. Baay'ee suutuma suutanuuf dheerata. Ji'ootas waggootas fudhatuun jira. Akkuma rifeensati. Ammaani hojii tureen amma galgala rifeensa kiyya haalan ittiin shimadhu waliin laallaa. Bakka lama sadiitti akkasitti maaliifism jennee yeroo hunda duubatti dhiine rifeensi keenya nu jalaa caccabaa nu jalaa badaa nu jalaa dhuma fuuldurri isaatis aanguma qabnu sanayyuu aanguma rabbiin nu kenne sanayyuu immoo isumayyuu haala gaariidhaan hoo qabne malee ta'u rifeensa haala binnee isa keewwannurraa soonuma keenya nama ofii keenya qabnu kunuunfanne bareedaadha sinin jedha. Rifeensa immoo har'uma kaane har'uma nu dheerataa doon taane suuta jennee ofii keenyaaf hanguma dandeenyu kunuunfachuu qabna sinin jedha. Asitti hojii xumureen galgala rifeensi qoqqan tole egaa akka tole akkasumatti itti rafuu sana doon taane immoo ofii keenyaaf ammuma waanuma manaa qabnuun ooyiliidhuma manaa qabnuun walitti maknee dibannaa shimachuu wayya malee akkasumatti yoo rafne dadhabbiin numa jira garuu dhuma dadhabbiin jiraatu immoo of gatuu shaggaa miti ofis kunuunsuun gaariidhuma sinin jedha. Kun castor oilidha. Castor oiliin kun baay'ee gaariidha rifeensaa fi akkasas sinin jedha. Gaarii isaan kan reen beektan jedhee yaadu isheen xiqqishuun sun castor oilidha. Pilaastikii kanatti akkasitti walitti dabalee tanan waliin makee dibadha. Waliin makanii dibachuun baay'ee gaariidha rifeensaaf. Oilii tokkichuma fayyadamuu osoo hin taane oilii garagaraa waanuma mana qabdanii waliin maktanii iddoo dibattanii gaariidha sinin jedha. Akkasii inni kun immoo xuqura sumudii oiliidha. Innis baay'ee gaariidha rifeensa keenyaaf rifeensa nuuf yabbisuudhaaf keessattiyyuu kun immoo kokonaa oiliidha. Rifeensa keenya nuuf yabbisuudhaaf baay'ee gaariidha. Yoo zoom jennee rifeensa keenya ganne dafee nu jalaa caccabaa dafee nu jalaa dhuma. Rifeensa alaa bineensa godhannu kanarraa numa keenya numa rabbiin nu kenne kana haanuma dheeratu isa gabaabbachuus isuma kunuunfachuun wayya malee ishee kana castor oilii sinin jedhee isheen baay'ee gaariidha. Baay'ee bareeda akka qibaatti kaan yookiin immoo akka oilii kaaniin baay'isuu isaa xiqqeessin godha maaliif hufna qaba waan ta'eef baay'ee furdaadha. Si akkasuma immoo baay'ee itti godhuun barbaachisu jechuudha. Akkasiinis baay'ee rifeensa keenya nu yabbisuudhaaf nu gargaara. Rifeensa bichaa miti fuula fillee qaama keenya hundaaf illee ta'a. Castor oiliin kuni akkasiin jedha akkasii waliin makee rifeensa kun dibadhaa sin jedha. Dibadhee tanan bakka 4-5tti furdisee tanan dhaadha. Haalumaan beekuun jechuudha. Kanan beekaa odoon taane ammumaan beekuun. Inni kun immoo herga hiraata nyaatanii xumurtaniin warroonni furdina irrachuu barbaadan ani baay'ee furdoodha akkuma agartan kana shaayiidha. Shukaara malee dhugama. Akkasii iraatamu waanuma haphii isaa kunis immoo waan namatti ulfaanne isaa nyaadhaadha jedha keessatti warra shamarranii. Akkasii akka kiyyaa daftanii furdattan waan jiraattan jechuudha. Inni kun immoo shukaaraan qabu bishaan ho'aa fi qixxal shaayiidhuma kana bichaadha. Iduman rifeensa hojjetachaa jiru immoo isa dhugaa maaliif yeroon hin jirtu yeroodhuma galgala akkuma teenyu sana isheedhuma malee nu biratti baay'ee yeroo guddiidha. Hunduma birattis akkasuma yaada nama tokkotti hojii xiqqoo isheetti salphachuu danda'a. Asitti garuu nu biratti baay'ee ulfaata. Akkasas sinin jedhamu immoo rifeensa kiyyattan iduma rifeensa dhaachaa jirtu shaayii dhuguun jedhina maaliif yeroon isin jirtu akkasuma immoo waan shaayiin ani fayyadamu kuni
erga irbaata nyaatanii irbaata haphii isa erga nyaatanii booda shaayii kana shukaaran alatti jechuudha umaatti hin godhan bishaan ho'aa bichaadhaan dhugan akkasii warroonni furdina barbaanne wanta hedduutiin eenyu hojjechuu hin danda'a garuu namoonni baay'een furdina barbaadu furdinnis akka malee umurii malee nu dulloomsaa sinin jechuu barbaada furdinni gaarii miti baay'inaan akka malee furdate kanaaf iyyuu akkasii amma gara rifeensa keenyatti deebinaa rifeensa keenya akkatti dhaanna erga iddoo lamatti addaan qoodee akka ooliitti dibuu natti toluufanii saambooda xiqqoo ooliitti dibeetanan bakka furii shanitti akkasii addaan babaasee dhaadhaa akkasas sinin jedhaa walumaan laalaa hanga dhuma isaatitti sin daawwadhaadhaa sinin jedha naaf immoo